Agarree. Ee? Morma isaa kanaaf akkana jala suuftii warre shamarran agarreeti viidiyoo. Ekaa shittoo babbareedaa kana godhatee dhaqaban. Waan dura warra beekama dhiiraa jechuun habibi ka manaa dhiisi ka alatti dhala akka goggodhu. Wal jala hulluusisaa ma Mubaarak. Ala gabbaanaa. Amma ta'uu bada na fakkaata baay'ee kana ba'uu dhiifte shamarran. Ispoortii hojjetaa jira argite. Ispoortii hojjetaa jira. Barcii sanaa qannasu bahe. Gaafa inni borcii isaan likki deebise jala jira. Heerumu garuu ani hin haasaa malee fagoo kanatti heerumuun fedhu. Eh? Arsii keessaa bahuun fedhu ani. Dhiira arsii warra barkaaba asli. Foon kiyyaa miti jiraa kiyyaa miti lafeen tiyya yoo du'ee foon narraa dhumate dhiira arsii harka haaftu. Wassantee Wassani. Dhiira kutaa biraa ka jaartii hin qabnetti heerumuus yoo dhiira arsii ka jaarsa qabutti jaartii qabutti heerumuu isin jiran. Dhiira arsii kan sadi qabu heerumuu naa wayya. Maa? Bakka. Ka homaa hin qabne rabbi si haa hiru akka keeti. Aamiin. Jaarsa halaalaa ka riskii bal'oo waliin argattan ka ilmaan babbareeda sirtti dhalchu rabbi sitti haa qabu. Waan jaalanne amma ka dhugaati qaadhimaan qabdu. Hin qaba jaalallee qaba. Wallaahi. Wallaahi. Yoom wal fuudhuu darre? Murteessine. Qabame gale suudirra. Hin jiramaa qaba malee. Osoo waliin argina kam turtan? Maali? Eh? Ah, hin beeku ani. Tutturre. Iyyaan deree deemuu kaan ebir. Fagoo irraa jira bira dhaquu hin danda'u. Wallaahi. Maa? Sargii godha dhagaa sangastii bantee akka Ana babaa'ee. Qaamaan dhufna sargii kee. Sargii kee qaamaan dhufna malee galti irraa maal goona? Wallah. Wallaahi. Habibi mushurricha dhiisee achirraa akka of hin gangalchine si arga. Sargii kee osoo dhufee moo? Gammadaa natti tola. Baay'ee na dinqisiifatta maa? Ispoonsara sirraa ta'a kootu warabba ilkaa gaafa sargii kiyya aslii. Ispoonsara maal shamarran Saa'udiin irraa taate rakkoon qabu wacii takkan baasee teessifuu sargii qottaa waciin si jeesse. Hin dhuftaa? Asirraa bakkaan jiru kana Saa'udii dhaquun bare $600 30,000 bira biyya kana. Wallaahi. Laa ilaaha illallah xiqqishoo achi bakka an dhufta qofama millaan duraan hafin. Akka Rakkata jedhu. hoo. Dirhamuma riyaaluma 1000 fi riyaaluma 1200 fa'a 1000 fa'a. Lama waa guddate bakka. Doolaarri birrii 50,000 Itoophiyaa. Riyaala meeqa 50,000 Itoophiyaa? 1200 akkas. 900 jedha tokko. 900. Kuma faaxeen takka yoo kafalte 900 ta xiqqoo birrii hin qabne yoo kafalte bakka ga'ee nama lama. Taate bakka rabbil kaaba naa kottu. Walitti gaacha'anii haa kafalan. Na gammachiisan obboleettii ta gammachiis kottu. Dastaa dastaa no. Yoo godhatu firee. Ati dhumnaan ani bor ganaman godhadha sargii. Akkam ijaarsi kee araadaa wayiiti moo zim biloo malaaxaa faara wayiiti jedhu. Habibi an dhiiraa faaraa sagaxee jaaladha naatu hin daanna. Waan akkamiiti? Bareedaadha. Araadaa minim bakka nama dhageenyu hin jiraami nama sammuu isaa ajaju. Nama akkasiiti. Nama jecha namaati bootaan kennin. Majuula wa muqiim. Machiisu. Eh? Majuula wa muqiim. Majuula jana jana ani afaan isaa nyaattu qilee qilee beellamanii isaa. Muqiima. Wallaahi. Allah. Ish. Yalla deemi shalaan gahe salaattu. Isin bira sa'aatiin hin geenne. Nu bira halkan. Walla. Wallaahi. Aduun asiitiif kaachi garagara. Sa'a 1 nu bira halkan keessa akka Itoophiyaati nu bira. Meeqa yanuu sa'aatiin beekuuyyu. Asillee akkasuma magariibi. Isin keessan dura dhiyaa bar. Bareeda kalaas. Hin badin kaas argisitti madhaas liyyee. Ka dhugaa heerumuuf qophooftee? Hin qophoofne garuu nama jaaladhu qaba nama akka onnee tiyyaatti jaaladhu qaba. Nasriin wal beeytanii Nasrii Aanole. Hin beeka yaa mucaa biyya kiyya. Hasaa taate. Haa? Ati hasaa taa? Ani qarsa kaa walitti dhiyaannaa miira isaa isaaf qarsaan tokkuma boqochii akkas. Qarsaa muunessaa moo? Eh, Qarsaan kun maal kasaarti? Qarsaa anu amma qarsa illee miti boqojjii fi qarsaa jidduu. Aguree. Laa boqojjii qarsaa jidduu saguree miti magaalaa xiqqoo. Maal inni magaalaa xiqqoo? Roobii. Eh? Magaalaa hin beektu ati Roobii jedhamti. Boqojjii. Achitti mana hin bitanne reema? Eenyu? Ati. Itoophiyaa keessa mana bitadhaani. Eessatti bitatu adda? Dubaayitti bitatu adda ree? Hin bitadhu. Eessa malee? Akkanuma jiraadha as keessa. Yoo si qabaan hoo? Membarii taa'u. Qabamu maal? Eh? Hin qabamu ani. Maaliif hin qabamne? Maaliif na qaban? Majuula mimaa? Muqiimaan. Muqiimni illee bar yeroo tokko tokko kafiilli ofirraa onnoo godhee hin qabani. Biyyi namaa biyyuma namaati. Eh? Birrii nyaata maaliif ofirraa nama ballagaree? Maayif? Birrii nyaata maaliif ofirraa nama ballagaa siin jedha kafiilli. Kafiilli akka mana ka mana xalabaatee amma ofirraa si galchuu danda'u. Kafiilli gariin haraamii jira bara. Kiyyaa laali. Kana gayaa wayii rabbi si hiree. Hin dubbatu. Asli gaafii kiyya laali maali gaafiin kee? Ijoolleen baay'een ijoolleen safara keessatti mucattii biyya kootii jedhan koomentii jalatti ati qarsaa jenna. Warra balkaa banaasiri sun araadaa wayiiti. Eh? Naasir Aanolee sun araadaa wayiiti. Jaartii qabaaba. Hin beeku. Gaafa inni suudii umuraa dhaqee maan dubbisirre? Akkam ta'e beektaa? Inni dhaqee dubbisaa jira. Anoo isa hin jaaladha jettu fiqirii irraa na qabee akka inni goggodhaara. Naasir irraa moo? Ee Eshi. Umraa isaa harkatti tabalaasheessita waa achiidha. Eh? Xaaree dhufa umraa isaa harkatti tabalaasheessita waa inni achi xaaree dhufee harama dhaabateef naan jedhanii na dhorgani. Itti maramuuf hin duraate. Maramu marama marama matara utaala. Dhiyoon kana dubartii Arsii malee jedhaa jira. Ammaa miti yoo san yoo san sirri jaaladha. Eh? Yoo san sirri jaaladhaa ture. Hawwii moo? Isa. Jaartii lammaffaa itti seerumsiifnure? Jaartii isaa miskiinaa dhiisi irra fuudhuun hin ta'u isii. Akka waan fuudhuu yaada qabuuti dhiyoo kana waa'ee marqaa haasaya torban darbe keessa. Wallaa. Wallaa shamarran Arsii kana faarsaa. Maallaqa ganama kaatee namaa kenniti maaloo maaloo maaloo. Fuutaa inni gaafadhu. Jaarti feetaa. Jiraa kiyyaa miti duutu kiyya shamarran Arsii haa ta'u minaamin jedha. Inni Arsiidhaa mimaa Arsii fuudhuu dide qara. Akka waan lammeeffatu yaada qabuuti mokkoritta. Namni lafaa ka'ee waa faartaare. Ija siyaasatiin ilaalime maa akka isin faartan dhiyoo bar torbaanuma tare kana keessa waa'ee maarqaatiin waa'ee keessan haasan. Shamarran Arsii ganama subii kaatee marqa nama kenniti maali maali maali. Dhuguma miskiina warra balqaa odoo amma Arsii fuudhee baras ganuma boroo qara kaatee si ala kaatee. Arsii maal waa fuudhamee si maa fuudhu. Atuu Arsima. Ana na fuudhu amma inni walitti waliin taanu na. Maa Maaliin? hin jaalatta bakka gaafa inni haadha obsinaan bira deemu hin obsita. Gaafa kaan ati jaartii xiqqoo inni illee amma nama guddaa nama yaadati abbaa obsinaanii buna dhaabdate. Inshallah. Ati sila meeqan na gurgurta? Hagumaas ta'e kana dhiira afur faarsee bar. Astoofirillah. Ati bar hunda kenna hin geetta makiyya haadha jaalalaati. Walumaan nu gahi si xawaafna. Walumaan nu gahi. Jiruun daa. Khayri maaf. Deemu? Qoy hin deemini. Amaara fidee Amaara wajjin taphanna. Lubbumaa. Afaan Amaariffaa keessaa qabdaa? Haga dhumaa itti fixaami. Ambar kalee akkas salphadhe Amaariffi na jalaa badde. Hora barkaa fidi. Eh? Kiyya jala deemee usin jettu no minni naan jedhaara. Eersi Jaalallee kiyya tokko. Jaalalleen kiyya onlaayinii fayyadamu jenne reef. Yoo waan onlaayinii haasoof. Asli ati maaliifan beektaa mimaa? Uddoochee waati uddoochee tokko natti tola. Achirra achi hin taru Amaariffi kiyya widdee achirra. Rabbi nama mashallah. Tiktookiin kiyya maal ta'e achi namatti achi erguu dida. Amaariffi kiyya widdoo achirra hin taru bara. Gisee akkasii san anatti fidi. Eh? Anatti fidi gisee akkasii san jedha. Ati sirriitti beektaa? Itti itti haasaa kan sirri beeku illee osoo hin taane haasaanitti. Oma duraan biyyatti saamunaa obaamaa bunaan bittu tana kan suuqii dhaqxe. Amaara barsan woo itti haasa'anii baqa hin gaane. Kaffi. Laa laa laa. Sunniin poolitikaan ta'u bar. Isaan akka kennaa miti bariin haasa'an hin danda'anii afaan hin dhaga'anii haasa'uun hannan jedhan malee. Laa laa. Poolitikaan ta'u bar ka'ee sintinoo jedhanii birrii achi kennanii marsaam xayyaan kun hin ta'u bar. Sannullee wallaalletta. Ee. Keessa gadi fagaassitee beekuu qabda. Mi'attiin ta'e orma geettee asli. Ee. Intala een asii ammoo een maqaa isii na fuudhii isiin jaara tokko. Een. Mijaawiiti. Azra. Nama atuun beeynetti kennine reema waan nurraa hafte. Ayyee. Eenyuun si fuudha? Donqooro ana fuudhuu taawwiti qalbiin. Ati gizee keetii lolta gizee namaa hin kadhatta akkamtu akkamire. Ka biraati bar kun. Akkam. Ka biraatu aslii mucattii tana na fuudhii. Umraan dhufuu edaa bar makii. Walla Anaaf diyaasbooraa Ameerikaatiif riil waliin dhufanna dhugaa. Kootta bakka taate. Nu simatta. Waa qallaan sissimadha. Wallaahi. Inni asli aslaal. Eh. Kana godhee inni akkana naa dhufa garuu Profaayilii isaa tuqullee duuba deebi'a. Profaayilii isaa seenuu hin danda'an. Kaan kaayadhu bakka kaan kaayadhu. Eessumoo ka eessuma. Kami? Ka itti aanu lama bar jarri tokko durbicha kiyya inni kun eessuma kiyya. Diyaasbooraa Ameerikaa. Eh? Diyaasbooraa kaadhaa? Eh. Ayyee. Riiloo kiyya mangisti. Akka beerri suuraa kee gadi hin buufanne hiite riil. Lee. Eh? Maa hiite? Porofaayilii gadi qabii garaa keessa akkana bal'ata iskiriinshuut godhii siin jedhan. Wallaan bal'atu so'annoo istoorii isaa bicha mul'ata. Si agarsiisee mi kunoo? Gadi caani jedhiini jetti ijoolleen koomentii warra porofaayilii nama buusuu beeku. Amma argee bakka. Ayyaama barbaada Facebook irra kaa'adha. Lamaan irra TikTok fi Facebook irra TikTok irra kaadhu. Amma Facebook irra kaa'adha ka TikTok booda irra kaa'adha. TikTokii silkii kaa irra kaadhu rakkoo hin qabu. Profile seenteetuma bakka edit godhu geettee change profile jedhaa gattuu dheera keessa allaqe. Maa hidhii micciirta diyaaspoora kono. Hidhii yaadaan hidhii nyaanyaadhaa biibii qaamala kiyya malee waan biraati miti. Hidhii kee kanarraa maraate namni baay'een nyaadhu ati argaatti akka itti dhiira maraachitu. Hidhii uf hin cirtee uf hin fixin booda asli gara sagantaa. Kaayadhu. Namitti maa hidhii of nyaatu. Wallaahi kaayadheera kunoo. Keenyi seef hin gooneere. Eessa rakaat? Facebook irra kaa'adha. Tiktookii tiktookii. Facebook dhiisuu? Tiktookii tiktookii. Dafi kaa lubbuu. Wallaahi kun seenaa naa oofashi. Aye. Dhiisi koomentiin dubbisiin ijoollee mana keetii miskiina hiyyeeyyiin tunni waa takka hin qabdu. Miskiinii min aragal. Wadaalloo taxagaa nu habiibti. Chistaas jedhatti wal geette koomentii yeroo takkitti isiin dubbisin. Min aragal daha. እዚህ ቤት ነው ያለ ሀብታሞች። Keette Profaayilii jijjiiruun keessa waan alla. Keezima Kanaadaatiif Ameerikaa ka baqataan eeggatu tokko kaaga inni turu. Maa. Kaleessa sagantaa Jawaar fa'aa irratti bargaatti si galcha jedhee akka itti gaaffii gaafattu si dhabeen dhumne isin. Wallaa. Hayyuutee na barate. Dhugaa waan na galchitaa akka dhufe. Maan dhufin ee. Gaazexii isaa dura si galchee shamarran Oromoo kana guutuu garaa quba jedhee si dhabe. Silaas liyaan akkam sii taate fakkaate akkam luka takkaa fi dhaabatu. Wallaahi. Karan balgaa maqaa heetii sagada. Adda mucaan hin bareedu irra jala jedhanillee. Mucaan hin bareeda bara waan gaarii malee siin hin barbaadu. Sanirraanuu siingili. Achirraan haftaami. Hin bareeda argitanii? Kaayeen. Maa Moo. jijjiiramuu dhabere? Waan kaan soqaramu. Osoo qaaraa seef godhi kunoo diimaa sana. Adeen. Kinoo jijjiiraa. Eeywa. Shuft. Ati amma booda jaartii isaati ishii warra kaan biloo qubna godhu keessan dhufee si rakka. Doktoraan na kenne durbicha ofiitii an durbittii jaartii doktoraatii jedhi. Okay. Jaalatte? Eh? Bakka yoo jaalatte adabbii lammaffaa achumaan si alaallatu kan isa taraa san tottolchi. Qallaal qixaatti. Maa geeffadhe adabbii kana geeffadhe bar doktor. Kaama si moo'e hoo lama si moo'e bara gaati suuraa buuftu maal jettu mormane gaatu. Homaa Qoffaa. sun qaxxaamtu bar kaatetuma sataaraa san kunoo wal qiqqixxeessite. Wal Tokkoffaan qiqqixxeessite. akkam beektaa tokkoffaan mucaa sanii ishii sii jedhaa siin jedhe yoo ati tokkoffaan ammoo ate daaskooraa sanii ishii sii jedhaa siin jedhe ishii naan jette lammaffaan kana na qaxxaate profaayilii kaa'achi. Amma ishii jettee fire. Ishii jedheef na laalachuu hafeete dhaqii viidiyoo kiyya jala laalee dinaa nan kaasin kaate nama kanneen hin Maaliif viidiyoo sii dawwallaa guruppii hinee? taate bakka. Hin kaaftaa? Qalla sirraa moo Eh. Habibi gur ija kee kana duuba hoo deemsi asiif jecha. Wallaahi. Hai, tollaa moo? Feemasoota tiktookii kanarra jiran keessaa osoo dirqama fedha keetiin tokkotti heerumu siin jedhe eenyutti heerumu? Heerumu. Si. Mubaarakiin faa hoo? Reedii faa? Abdii Muktaar faa? Yoo ati no saniin jaaladha garuu dirqama yoo ta'e dirqama Jarri bultiif hin nama ta'an tokko garuu. Dirqama illee Reediin taanaan taanu namuma wayyaa nama jaalala beeku wayya dhugaa jette. naan ta'u. Eh? Reedii sadaffaa naan ta'u jedhe. Mubaarak garuu si jaalatamaa si jala fiigaa ture. Wallaahi Mubaarak anillee jaaladha ni garuu Eh. yaa inni jaalala biraan hin jaalatu bara kanuma obbolummaa mana jaalata. Amala isaan beektu ati. Obbolummaa jedhaa sharii namatti yaadaa bar. Ara guys tap tap argu. Ati amala Mubaarak hin beektu jedhama kii. Wallah. Wallaahi. Miskiina wayina fakkaata warra Mubaarak. Allahu akbar. Maa samoon inni Dubaay dhaqasa hin agarre. Argeera. Eh. Shamarran naan ta'e fi hin jajjedha. Manuma ilma. Guys, taappii godhaa. Dhalaan jala deemu.